Akkam jirtu maatiiwwan Yeellaa Akaadaamii barumsa keenya irraan immoo kan ilaallu sagaleewwan akkamitti ijaaruu dandeenya, akkamitti dubbisuu dandeenya kan jedhu ilaalla jechuudha. Kanaan dura afaan Oromoo keessatti afaan Oromoo barachuuf akkamitti dursaa maal gochuu akka qabnu ilaalaa turre. Jalqaba qubee addaa baasnee kaasnee qubee guddaa, qubee xiqqaa akkasumas qubee dubbachistuu adda baasuu qabna jennee ilaalaa turre. Qubee dachaa dabalatee erga sana adda baasnee booda achi booddee immoo itti aanee maal gochuu qabna kan jedhu ilaallaa jechuudha. Kanaaf afaan Oromoo keessatti inni guddaan jechuun immoo qubee tokko dubbisuuf yookiin immoo jecha tokko dubbisuuf yookiin immoo jecha tokko barreessuuf sirriitti na hubadhaa. Jecha tokko dubbisuuf yookiin immoo barreessuu fi inni guddaan sagaleedha. Sagaleen sun akkamitti dubbifama? Qubeen walitti dhufanii akkamitti dubbifamu kan jedhu inni ilaallaa jechuudha har'a. Kanaaf hamma dhumaatti na hordofaa, sirriitti na caqasaa isiniin jedha. Viidiyoo kanas amma danda'ametti maal gochuu dabtara fi qalama keessanii qabattanii ituu na duukaa buutanii bareedaadha. Maaliif sammuu asaan ilaalaa jirtanii teessanii yeroo barreessitanii yeroo qo'attanii isinii gala waan ta'eef jechuudha. Kanaaf amma dhumaatti na hordofaa. Namoonni chaanalii kanaaf immoo haaraa taatanii chaanalii kana sabiskiraayibii gochuudhaan akkasumas viidiyoo kana laayik gochuun jalqabaa isiniin jedha. Namoonni karaa keessoon barachuu barbaadan afaan Oromoo, Amaaraffaa, Ingiliffaa akkasumas herreega dabalatee sirriitti warra barachuu barbaadan karaa keessaan bilbilli keenya viidiyoo kana jala jira. Karaa nu argachuu karaa imoon, karaa waatsaappii akkasumas teeleegiraamiin nu bilbiluu dandeessu, nu argachuu barumsa keessas barachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf amma kallattiidhaan gara barumsa keenyaa ni deemna jechuudha. Akkuma argitanii kanarratti kan barreeffamanii jiranii tokko tokkoon isaanii maalidha? Qubee dubbachistuu 5 akka jiranii isaan sirriitti akka adda baasuu qabdanii walitti himne turre. Asii jalqaba irratti A jirti. A asii E kan akkuma argitanii A guddaa, A xiqqaa, E guddaa, E xiqqaa, I guddaa, I xiqqaa, O guddaa, O xiqqaa, U guddaa, U xiqqaa. O fi U'n badaa garaagarummaa hin qabanii xiqqaa isaanii fi guddaa isaanii wal fakkeenyaa qabu jechuudha. Kanaaf A, E, I, O, U warri kun qubee dubbachistuu jedhama. Qubee warri kaanii dubbifamaadha. Kanaaf qubeen dubbifamaa dubbachuuf yookiin dubbifamuuf dirqama qubee dubbachistuu kanaa keessa 5 keessaa tokko bira jiraachuu qaba. Kanaaf isaan bira yeroo dhufan immoo sagalee akkamii qaba kan jedhu ni ilaalla jechuudha. Kanaaf asii jalqabnee fakkeenyaaf maalirraa jalqabnu qubee baarraa jalqabnu. Qubee dubbifamaa baarraa jalqabnee ilaallu. Fakkeenyaaf asii yoo maalii barreesse? Baa yoon barreesse, baan barreesse miti asitti. Baa barreesse akkasiin barreesse. Baa kun qofaasaa yookiin immoo waan tokko dubbifamuu hin danda'u. Sagalee akkamii qaba? Sagalee qaba. Maaliif? Dubbifamuuf sagalee baafachuuf qubee dubbachistuun biraa dhufuu qabdi. Kanaaf ammas keessatti maal gochuu qaba jechuun dubbachistuu asii maal qabna? Asii fakkeenyaaf asii maal qabna? A qabna. Kanaaf A yoo fidnee asitti A bira buusnee maal ta'a? Ba ni ta'a jechuudha. Ba ni ta'a jechuudha. Maaliif? A kan sagalee A jirti waan ta'eef ba jenna jechuudha. Ba jenna. Ammas asuma gad buusnee qubee kan bira yoo daballee asii Caa yoo goone Caa yoo barreessine qofaasaatti sagalee hin qabu. Ta'uu danda'a garuu sagalee akka kanaatti baafachuu hin danda'u. Kanaaf maal gochuu qabna? Asii biraa qubee dubbachistuu yoo akkasii yoo daballee fi maal ta'a? Caa ta'uu danda'a jechuudha. Caa. Ammas qubee biraa daballu asii yoo maal barreessine? Qubee daa barreessinu. Ituu daa barreessine akkanatti qubee daatu barreessine. Kanaaf amma qofaasaa kun waan tokko gochuu hin danda'u. Maaliif? Sagalee qabaachuuf dirqama maal ta'uu qaba? Dubbachistuu biraa qaba. Dubbachistuu A biraa yoon buuse maal ta'a?
Da ni ta'a jechuudha. Da. Ammas qubee dubbifamaa biraa yoo biraa buusee maal ta'a asitti yoo maal godhe faa yoo barreesse fakkeenyaaf asitti faa yoo barreesse biratti immoo yoo maal godhe a kana yoo barreesse maal ta'a fa ni ta'a jechuudha. Argitanii asii ba, asii ca, asii da, asii immoo fa. Kan akkanatti dubbifamu kan godhe eenyudha? Sagalee qubee dubbachiistuu keenya a waan taateefidha. A waan taateef ba, ca, da, fa ni ta'a jechuudha. Yeroo barreessitanii akkasitti barreessitu. Kanaaf amma isa kana qubee maalidha? Qubee gabaabaadha. Ba, ca, da, fa. Yoo garuu qubee sagalee keenya dheeressuu barbaanne garuu asii maal gochuu qabna? Dheeressuu qabna jechuudha. Baa. Keenyaaf yoo gochuu dheeraa si qubee ba yeroo lamaa daballu baa ni ta'a jechuudha. Yeroo lamaa ta'u caa ni ta'a jechuudha. Asii daa ni dheerata. Asii faa. Kanaaf baa, baa, caa, daa, faa ni ta'a jechuudha. Kanaaf inni kun warri lama inni jalqaba dubbachiistuun tokko yeroo ta'u sagalee gabaabaadha. Dubbachiistuun lama taatee yeroo akkasitti barreessinu immoo dheeraa. Kanaaf yeroo barreessitanii yookiin immoo jecha tokko barreessuuf yeroo kaatanii maal gochuu qabdu? Dheeraa moo gabaabaadha? Afaan keenya irratti hin beekama. Ba jedhamu ba jedha kan jedhu, ca jedhamu caa jedhee dubbifama kan jedhu sirriitti adda baastu waan ta'eef kanaaf kanarratti dheeraa isa kamidha gabaabaa kamidha kan jedhu sirriitti xiinxaluu qabdu jechuudha. Ammas asii qubeen dubbachiistuu keenya taanee kan jirtu maali? Eedha miti? E. Kanaaf sagaleen ni asii a ba inni ture asitti yeroo dhufu maal ta'a? Ni jijjiirama jechuudha. Ni jijjiirama jechuudha. Kanaaf itu amma asii qubee baa barreessee baa xiqqaan barreessa asitti. Baa xiqqaa yoo akkasitti barreessee qubee dubbachiistuu yoo biraa buusee maal ta'a? Asii kana baa ture miti jalqaba baa ture asitti maal ta'a? E waan ta'eef sagaleen kun kan dubbifamu sagalee dubbachiistuu kanaan dubbifama. Kanaaf be ni ta'a jijjiirama jechuudha. Baa asii garuu be ni ta'a jechuudha. Be ni ta'a. Asii yoo akkas buuseen asii maal ta'a jechuudha? E biraa yoo buusee e waan taateef cee ni ta'a jechuudha. Asii daa xiqqaa akkas barreessee yoo dubbachiistuu biraa buusee yoo e waan taateef maal ta'a? Dee ni ta'a jechuudha. Dee ni ta'a. Asii maaltu jira? Fa miti? Akkuma warri kaanii maal barreessu? Fa xiqqaa barreessa. Fa xiqqaa barreesseen dubbachiistuu biraa buusee dubbachiistuu maal biraan buusa? Een buusa. Kanaaf maal ta'e? Fee. Asii sagalee a ture asii garuu eedha. Kanaaf bee, cee, dee, fee. Kanaaf akkuma argitanii asii dubbachiistuu tokko tokko qabaa jechuudha mitiire sagalee gabaabaadha. Garuu sagalee be, cee, dee, fee inni ture maal ta'uu qaba? Amma sagalee dheeraa yeroo gochuu barbaannu bee jechuu barbaanne fakkeenyaaf maal ta'uu qaba? Hin dheeressinaa jechuudha. Bee. Asii cee, asii dee, asii fee. Sagalee dheeraa qabaata jechuudha. Bee, cee, dee, fee ni ta'a jechuudha. Kanaaf haala kanaan shaakaluu qabdu jechuudha. Shaakaluu qabdu. Amma dubbachiistuun keenya taanee jirtu maalidha?
dubbachistu keenya taanee jirtu asii i'dha. Qubee dubbachistu i. Asii a, e, i. Amma isheen kunis dubbachistu ishee meeqaffaadha? Shedaffarraa jirru i'dha. Kanaaf sagaleen ammas ni jijjiirama jechuudha. Yeroo dubbisnu sagaleen dubbifama. Qubee dubbifama. Sagaleen isaa ni jijjiirama jechuudha. Kanaaf asii fakkeenyaaf baayoon barreessee baa barreessee biratti qubee i'in barreessa. Kanaaf maal ta'e? Bi. Argitanii? Ba ture be inni ture asitti i waan ta'eef bi ni ta'a jechuudha. Bi. Asitti caa barreesseeni biratti maal godhaa? Qubee dubbachistu i yoo dabale maal ta'a? Ci ni ta'a jechuudha. Ci. Asii daa barreessee biratti qubee dubbachistu i yoo dabale maal ta'a? Di ni ta'a jechuudha. Asitti immoo faa barreeffadheeni faa xiqqaa barreeffadhee qubee dubbachistu yoo dabalee fi maal ta'a? Yoo dabalee fi ni ta'a. Argitanii? Sagaleen inni qabu jijjiirameera. Amma asii sagalee asii qabuu fi sagalee asii qabu tokko miti. Asii bee inni ture asii garuu bii ta'a. Bi, ci, di, fi ta'ee jechuudha. Kanaaf amma asitti kun sagalee gabaabaadha. Qubeen dubbachistuun qubee dubbifama biraa jirtu tokko taanaan sagaleen kun sagalee maalidha? Sagalee gabaabaadha. Kanaaf sagalee immoo dheeraa barbaada. Bii yoo dheeressuu barbaade bii i tokko dabalaaf jechuudha. Ci asii immoo dii asii immoo fi ni ta'a jechuudha. Fi ni ta'a jechuudha. Kanaaf haala kanaan shaakaluun danda'ama. Ittaaneen qubeen dubbifama keenya qubeen dubbachistu keenya ittaanee jiru maalidha? Oodha miti. Amma o kana immoo ammas sagalee oon kunis ammas qubee dubbifama biraa yeroo dhuftu sagaleen qubee dubbifama keenya ni jijjiirama jechuudha. Kanaaf asii maalin barreessaa? Baa xiqqaan barreessee. Kanaaf baa xiqqaa barreessee maal dabalaa fi qubee dubbachistu o yoo dabalee fi maal ta'a? Boo ta'e. Argitanii? Boo. Baa, bee, bii, boo. Hin jijjiirame argitanii? Boo ta'e jechuudha. Boo ta'e. Kanaaf boo ta'e ammas asii qubee maalin barreessaa? Caa barreessee maalin bakkee buusaa? Qubee dubbifama o. Kanaaf maal ta'a? Coo ta'a. Coo ta'a. As immoo daa xiqqaa barreessee qubee dubbachistu maal dabalaaf? Oon dabalaaf jechuudha. Maal ta'e? Doo ta'e jechuudha. Doo. Asii faa xiqqaa barreessee fi qubeen dubbachistu yeroo dabaluuf maal ta'a? Foo ta'a jechuudha. Foo ta'a. Boo, coo, doo, foo. Tokko tokkoon kan sagalee jijjiirtu qubeen dubbachistu sirriitti addaa baasuu qabdu jechuudha. Sagalee addaa sirriitti beekuuf. Inni kaanii maalidha? Asii sagalee dheeraa gochuuf immoo boo, coo, dheeressaan jirama. Doo, foo ni ta'a jechuudha. Foo ni ta'a. Inni dhumarratti jiru qubeen maali? Qubeen dubbachistuun keenya uudha. Kanaaf qubeen dubbachistu u kana akkamitti immoo dubbachisuu dandeessi? Asii fakkeenyaaf baa yoon barreesse qubee xiqqaa achi u yoon dabalee fi buu ta'a jechuudha. Buu asii caa yoon dabalee fi
caayoon dabalee fi asitti immoo asii dubbachiisu keenya maalidha jechuudha? Cuutaati jechuudha. Cuutaati jechuudha. Asitti immoo maalin godha? Daaxiqqaan barreessaa jechuudha. Daaxiqqaa barreesseen asi uun dabalaaf jechuudha. Duu ta'a. Asitti immoo faa barreesseenii yoo qubee dubbachiistu maalin dabalaa fi uun dabalaaf fuu ta'a. Argitanii inni jirame. Baa, bee, bii, boo, buu ture miti. Kanaaf asii dhufee maal ta'a? Buu, cuu, duu, fuu ta'a jechuudha. Kanaaf maalidha? Sagalee dheeressuudha. Buu, cuu, duu, fuu. Kanaaf lama irratoo maal ta'a? Qubee dubbachiistuu dheeraa ta'a jechuudha. Dheeraa ta'a. Buu, cuu, duu, fuu ta'e jechuudha. Kanaaf haala kanaan salphaatti afaan Oromoo dubbifamaa shaakaluu dandeessu. Dubbisuu shaakaluu, dubbifamaa shaakaluu dandeessu. Kanaaf namoonni karaa keessoon barachuu barbaadan bilbilli keenya viidiyoo kana jala jira. Jalqaba akkas ta'anii sirriitti qo'achuu barachuu dandeessu jechuudha. Barumsi keenya har'aa kana fakkaata. Kanaaf viidiyoowwan adda addaa jiru isaanii ilaaltanii barumsa keessan barachuu dandeessu jechuudha. Amma barumsa biraan amma walitti deebiinu nagaan tura. Sagalee dudduubaa jiruun immoo dhiifamaa isiniin gaafadha.